نما هندما بكم سا في جرو دانيس مدال نمو ما فينيس باي اي كان اقاني غبروت اسا كانتاني ارغا اسا اجج يوكان ابومي اسا مرتي اسا راوي اسا هندما سني آدم هندما فو اكا جيسينو اججمي اجج يوكان ابومي كان نوتي انفاتي فدچو دبو مور مينيجر فيدا واقيو اورغون غون كوما وا هندند اموتي ديرقما ني فدنني اكوما جيتش اساتيس راو انيجر يرو اوسو نوهين دووتين قررا بلاكن نودان يرو اتغابينو بلينان ارجو مودان هارطا بورو افتان وغوتن هندما اوبس اك اتي ديبيتو جيتش سي ايجيجرا اوف طولون ابا چوبوان هنداتيتي اتيس دلتا اوف طولون ما ايجو كانتان كجيبا يو كان صوبا سغاغلو غرجبنا غويومسو توفي بيكمسا اوفي ارت اركچو هندما سيري وان چوبو هندما كان سسابد سلتا ايف انداجيچو هن ميسومد سبب كي بيكمسا تيتيني في سببان كان هركت سلتا ايف غون كما هنداجيچو واقايو سيهن غرا إساد تساسابو چراك إنني هنگوني هنجرو غورفي توت هدو قد استوت هدو غبروت آمانمو سيفرگي جرا أمانيس هرماتا في ديگ غرات تأي چأي جرا هاتا أمالي غرد أما إررت واقع يونو غبروت ددبو إرگي مرتي إسا كان فولدورة أوفو دلنسو يوكان لولا إسا سيف إفتيجر وغوتان كودة توربا كان فيتي هنگ أماتيس چاراك إجرو كيسات تي إلمي نما أتيهن لغيني هن فوداني إلمي نما أتيهن لغيني هن فوداني إيا كيني وغوتان كودة توربا كانان نمو تباي إيلا كوفسان مراسا تانين على نودة غوفي نوك إيبالو يوكان هدتشو نو آمانو نمني فده هنجيرو إمالا وغوتان كودة توربا كانا كيس ستي إرغاوان ساقلان يرو إساني إيقاتشو دان بهن إرغا توقفا سداسة توربا برا أرارما كودة ساقل ساقلتاني سديت إرغا إيقالي وغا وغا دان وغوتان لما لماني سترا إرغا لمفا إرغا سدفا إرغا أفرفا إرغا شن إرغا جاها أمتاف كان إبسيني في إسا كيساتيس إجو دان حيروتا واق أيو كان قبتي إرغا توربوفا إرغا سديتفا إرغا سقلفا أمتاف كان جيسيني يوتاو يرو أدى أدى تيس بيكسي صوت يوكان هوبتشي صوت لكوسان هدو تان أكاسمس قليوتا غرصوتا برنوتا دبر سينيجر جيس سينيجر نودا جيشي غون كما هنة جيني هاركوا هاركواي توبيا فا الدنيا كان هنة جيني هنجرو هن دنودا جيجر أمتني الدنيا هن دما جيشون ندان داما سر متي توفاتشو دان جبودان نو إلالا دولة توفتالي هدو باي ايه هندا غليس تأس نراتي غجيس كانبراس دربي أمتني فول هدو ورين أنغو دابلي أمنتا
abdilee amantaa kan si'anaa kan badhaadhufneedha kan jedhan biyyoota gurguddoodha kan ofiin jedhan industiriiwwan hundumaa keessattis bu'aalee beekumsaa hundaa keessatti fiixee guddinaa irra jirra kan jedhan hunda kan ta'aniifi waamantoonni diyaabiloos bofa isa duraa jawwichi raajichi sobaa yookaan kijibaa nuyi gabroota sillaasi jibbiinsa hamaadhaan guutamanii duula fuula hedduu damee hedduudhaan nu irratti adeemsisan har'as haala hammaataa ta'een itti fufanii jiru. haa ta'u malee itti ajajamnee ajaja waaqayyoo nu uume haala kamiinuu osoo hin jallisin fedha waaqayyoo kan ta'e bare yookaan zamana badaa ta'e kanaa fi dhaloota kan madaa yookaan safaru murtii itti kan kennu adabbiis akeekkachiisas dallansuu yookaan lola jecha sillaasee hammaataan osoo hin hir'isin osoo itti hin dabalin tooftaa walqunnamtii hundaanuu karaa carraa itti arganne hundumaanuu ibsaa turree jirra. Waaqayyoo haa galatoomu dirqama keenya baanee itti quufnee jirra. Ati dhaloonni har'aa sanyiin namaa erga uumamee kaasee of tuulummaa fi ganiinsa hin agarsiifne fincila ati bira geechee jirta raawwattees jirta. Waggoottan 17 guutuu osumaa iyyuu yaa namaa dhagahii yeroo jennu sanyiin namaa hundumtuu nu dhagahii cubbuu keetiin badii keetiin tuffii kee daangaa hin qabne waaqa kee dallansitee jirtaa obsa isaa salphistee jirtaa tuffattee jirtaa gantee jirta akka inni hin jirrettis lakkooftee jirta. Lakkii deebi'i waaqayyoo kee wajjiin araaramii misahaa seenii dallansuu yookaan lolli dhufe miti ati marqaan biyyeedha ardiin lafaatuu dallansuu yookaan lola guddaa fi yaa'insa isaa dhufe hin dandamattu maaloo akka sadoomii fi gamooraa akka ummata bara noohii miti kan madaalu yookaan safaru badii tasumaa bira hin geenye dachaa torbaan kan isa caaluun harkiftee hin fidinii siin jenne. Eenyu nu haa dhagahu? Sammuu dhala namaatiin dallansu yookaan lola waaqayyoo baay'ee guddaa waan beekneef badiinsa kee isa hammaataa ta'e waan nu cinqeef akka nu hubattu karaan nuti itti hin dhaarre hin jiru hin taane hin badinii jenne iyyine. Eenyu nu haa dhagahu? Dhalootni ammaa baay'ee jallataa of tuulummaa gara malee fi daangaa tareen kan guutame hubannoo isaa irratti kan hirkate meeshaalee biraatiin qaamni isaa yookaan jismiin isaa marti kan marfame osoo reebaniif kan hin deebine dhaloota yaa'aa ta'ee jira. Har'as yaa'insa dallansuu baay'ee cimaa ta'e kana kan hammate raawwii murtiitii fi ajaja yookaan abboommii yeroo ilaaltu yookaan yeroo dhageessu ati abbaan of tuulummaadha narraa bareeda jedhiitii akkuma afaan kee siif fideen onnee kee cubbuudhaan guutamuudhaan gadi naqamuu abbaa tarree itti aanu kan ta'e afaanii fi arraba kee cufaa banaa hin qabne qeeqi tuffadhu salphisi arrabsi baaci ooluu fi bahuun jira sitti fakkaata
hanga har'aatti waan feete jettee jirta. Nunis waan ati hin jenne hin jiru. Qaccee yookaan jiraatii afaanii bira dabartee bakka bu'aa diyaabiloos kan ta'e mootummaa kana wajjin harkaa fi gwaantii taatee yookaan haguuggii harkaa taatee maatiiwwan Itoophiyaa ifa addunyaa keessattuu gara kutaa kaaba biyya keenyaatti godaansiftee jirta, hiitee jirta. Hawaasa irraa adda fo'uudhaaf baay'ee xaartee jirta. Yeroo ammaa kana akkuma moggaasa baranaa bara informeeshinii yookaan odeeffannootii miidiyaalee hawaasaa adda addaatiin iddoowwan waaqeffannaa adda addaatti mana bataskaanotaatti walgahiiwwan icitiidhaa hundaan duullii fi mariinis mata dureen hundumtuu nuyi kan ilaallatuu fi waa'ee keenya irratti kan naanna'eedha. Dhugaan garuu yeroo ammaa kana osoo yeroo hin gubin kan baddu fihi dhaloota jallataadha malee nu ergamtoota rabbiitii miti. Dhagayee har'allee seenaa fi dhugaan sihin irra ni deebi'ama. Akkuma fara'oon akkasumas akkuma bara dhihoo bineensa namaa kan ta'e Hiitler of tuuluu fi badii hammaataadhaan ganuudhaan sanyoomaan sobaan kan guutamte ofiin akka jiraataa bara baraa kan lakkoofte obsa Waaqayyoo tuffiidhaan baacuudhaan qoosuudhaan ga'iisummaa keetiin kan ilaaltu waan ta'eef har'as ergaan kun yeroo bahu akkuma barattetti qeequu ajaawaa afaan kee keessaa baastu jecha qoosaa fi baacuu yookaan ga'iisa keetiif akkamitti akka kafaltu nuyi ummatni Waaqayyoo sirritti waan hubanneef waan feete yoo jette nuti siif gaddina malee nutti hin dhaga'amu. Badiin kee inni duubaa murtii yookaan firdii cimaan ati dugda keetitti baatte nuti kan ilaalluyyuu cinqii guddaadhaan eegaafii jirra. Baay'ee sodaachisaa cinqaadha sila ta'eef fara'oonotni baranaa yookaan zamanaa addunyaa guutuu guuttanii yeroo ifaa yaa'aa jiranitti of tuulummaa fara'oonii fi ganiinsa onnee isaa jibbiinsaa fi tuffii ija jabinaa fi mata jabina har'allee hoogganaa olaanaa sagaagaltoota bulchitoota hooggantootaa fi kan deddeebitoota barmaatiin fudhateen ni beekna jechuudhaan uffata yookaan kafana hayyuutiin kan haguugamtan foon addunyaa hafuura rabbiitiin nu malee eenyutu jira kan jettan nan bulchiinsa waltajjiif mana bataskaanaas kan guuttan hundinuu ummata hunda qabattanii dirqamaa fi hojii diyaabiloosiitiif kan gattanii ummata biiliyoonaan lakkaawame irbaata abiddaa isa dhumaatiif geessistanii jirtu. Bara nama dinqisiisu, dhaloota nama ajaa'ibsiisu, dirqiidhaan nutti faradii ana balleessii jedhee dallansuu yookaan lola Waaqayyoo yeroo hundumaa dadammaqsuudhaan kan dhaloota ciichee hojjetu. Mee ilaala, boru biyyee gadi awwaalamuuf yookaan qadaadamuuf deebii har'a inni kennu dhagahanii bara nama ajaa'ibsiisu kan jedhe kanaan morma tokkoo tokkoo irratti ajajni yookaan abboommiin ishee xumuraa ergaa eeggattuu fi ergaa
hunda barbaddeessu, balleessu, sanyii fi ibidda isaanii hidhatanii garuu nama waggaa umrii baay'ee jiraatudha jiraachuuf oliif gadi yeroo jedhu ni ilaaltan. Ofii isaatii kan of tuulummaadhaan jiraatudha. Dhaloota ardiin lafaatiif kan isaaniin uumamtee fi kan ajajamtu kan itti fakkaatudha. Sanyiin Addaam hundumaanuu maal yoo siin jenne wayya turee maal kan siin hin jennetu jira. Fara'oon ummata Israa'el akka gadi dhiisuuf jecha gama Waaqayyootiin yeroo murtiin dhufu akkamitti qeebalee yookaan fudhate? Akkamittis gabroota Rabbii kan ergaman keessummeesse? Maalis jedheeni? Maalis raawwate? Dhumti isaa hoo maal ta'e? Haala gabaabaadhaan yoo ilaallettiif caalmatti lubbuu badaa ta'ee daran baay'ee badaa ta'e kan baattee akka fakkeenya siif ta'u yoo ilaalle gaariidha. Oftuutichi Fara'oon isa inni quufaan sun qaalluuwwan matatanyoota sabtaabiiwwan yookaan warra falfala dalagan waaqa namtolchee yookaan xaa'otii yeroo sana sookaar jedhamu akkamitti akka itti amanaa ture yoo ilaalle har'a warra jirtaniif ardii lafaa irratti warroota biqiltan baay'ee gurguddoowwan fara'oonota xixiqqoos gurguddoos fakkeenyaatii isin ibsa. Fara'oon bara yookaan zamana isaatti kan kabajame kan sodaachisaa ture daangaa giddugala bahaatti Afriikaatti qaama kaabaa irratti mootummaa cimaa ture kan badhaadhes ture. Ummata Israa'el kumaantama baay'eedhaan lakkaawwaman gabrummaa cimaadhaan mootummaa bitaa fi cinqaa ture. Jireenya mijaawaa kana keessatti hoogganaa mootummaa Gibxii jiraachaa ture sun qormaatni gonkumaa tasumaa inni hin yaanne isa mudate. Waaqayyo murtii yookaan firdiidhaaf itti dhufe. Jechi Waaqayyo akkana nuun jedha: seera ba'uu boqonnaa 9. Waaqayyo Museedhaan akkana jedheen: gara Fara'oon dhaqiitii itti himi. Waaqayyo Gooftaan inni kan Ibrootaa akkana jedha: ummanni koo akka na tajaajiluuf gadi dhiisi. Ati biddee amma iyyuu yoo isaan qabdeen kunootii harki Waaqayyoo jedhee dhahicha lakkoofsaan baay'ee ta'e 10 gadi kan hin taane ummata Gibxii irratti walitti aansee buuse. Fara'oon garuu ummata hanga kadhachuutti deemuudhaan yeroo dararri isatti furu irra deebi'ee of tuulummaa barate sanaan itti fufuudhaan ummata Israa'el irratti isa jalqabaa caalaa dararama isaanitti cimsee ture. Waaqayyo dhahicha fu'aniin hundaanuu onneen Fara'oon akka jabaatu godhe. Ummatas hin gadhiisu jedhe. Kunis ummata Waaqayyoo fi tiksoota Musee fa'aaf qormaata ta'e. Waaqayyoos ammallee dhahicha guddaa tokko nan fida, sana boodas isaan ni gadhiista jedheen. Waaqayyo bu'uuruma jecha isaa dubbateen dallansuu yookaan lola isa baay'ee guddaa ta'e Gibxii irratti ni buuse. Ummanni Gibxiitiis abbootiin aangoo fi warreen aangoo sadarkaan jiran yookaan sagaagaltoonni hundinuus beeyladootni hundinuu ilmi yookaan mucaan angafaa keessatti jirus hundinuu du'aan akka fudhataman ni ajaje. Bu'uura kanaanis manneen Gibxii hundumaa irratti duuti mootii ni ta'e, rifaatuu guddaas ni ta'e. Gibxoonni Fara'oonis ummata Israa'eliin kunoo warqiin keessan, kunoo meeshaaleen keessan, isaan qaaliin fudhaa qofa sanyiin keessan hundinuu dhumuu isaaniitiin dura waan feetan waan barbaaddan fudhaatii deemaa jedheenii kadhateen. Fara'oonis ni kadhate. Waaqayyo akkuma dubbateen waan tokko osoo hin hambisin
وان توكلي اصوهم هرئسين نت امرامي ومن اسرائيليس غبرم ما جبئي جلا برا براس بلسا نبعي واك ايو برا هندما سنجي آدام هندما دان دي بدي اني ديمو اراده بسوداف براروداف سيسوداف غورسوتا باي ايك اتستوتا باي اي نفيدو المنما باي اسي وان جالتو في هندما اول چالتي سي كبج برا براتيف كان كادم وان تأف يرو باي اي افسا تريرا المنما لغهيراري غونكما يرو اردي لفا تري ارى جران ايغا وانتي هندنوت امور اكا قبو اكا هبنو افا كنس نمني هنوبن نجرات يو جن نمني سن سمو نساسر بكيادو اساتي شكتيسا دا يو جن دقو قرهن قبو ابوتين كينيا ورماني ركون يرو افان كن نمو يوكا مدتو جل قبر رتي كان الالن متما اوفي اسانيتي هنك نجرو اوف نئلالن جمع من في اسانيتين بديو كان بلسا اومامي نئلالن واق ايو كان موفشي سين نقورتو نيوبتو اسا الرتي هنداهو دان غرا اوما ربي اسانيتي اونفان غري دانيس سوما كدنا لفسني فول ربي برتي اوف سل اساني ايا في امیمان بای ایدان نیکو واق ایوس نید اگهان امتا ننوی اکا فکینیا تیلالو نیدان دینیا اسرائیلوت نی سبب ارد دیبی دان چوبو دلگنین اکا نمتی حالو مکنان اددی اد اد هم گرگراتین گم واق ایوسین یرو اتیدوفو فول ایسا فول دورتی نیکوفن نیگابنی يوسم واقعيون ني عرارمان دوغان كن برم ريو واقعيو علمنا ما كان اتين جراتشي كان اتين غورسي كان اتين قدسي إسان مراسس كبجة بربراتيس أكا غهن دان دي دوغا اني اتراو وتيتوري علمنا ما برم ريو إسا قدسيسا وانتا غاري إسا فقوب إسي تفتشودان غبا يرو تنا اردي لفا ارت جراتو بدي دلغن عمري اسا باي اي عمري اسا داندي بدي ارت امالون غرا راو اتمو اسا تي دي ميرا لوت ني حطا جيرو مو رغا دوبچو دا سينا علم نما كنا اندورا كيستي غوسا چوبو غدميس دغهميس الالميس ان بيكني جرو إسا هندما كيستي موتي أوف إررتي قدتي ربي إسا أومي قوتو من قوتت غني كانان جباتي أبتي ملتا إغايا إلمانما سني أدام كانتاتي جرو دماتي فاتلا كان نجيشو مرتي راوي فردي مرتي في أججا ارغاوان كانان دورا كيستي مركي وان يوكان فردي صدرقا صدرقا دان دهي چاي دلنسو قفا الالا افتي جرتا بهو ارغا تو قفا ارائي غالي الدنيا هندا ارغتي موتي كانتي اوميشا چوبو اسا هما atumti osuma facastu tutejirta rabbin sodachu tufatte siruma atihinjirtu waqa itis indeku jette gara jabinan dubatte akuma murte siketti gochanis ganu dan finchilan gara jabina keetin cubbuwan hunduma oriyo kan mallaka ke godatte غوتيني جرتا أباك أبوان كنيني في راواتي سافي هرماتا تاتي أرغمتي جرتا هارا مورتي وكان تردي كي إسا دران بايج إما تأي إساتي وناتشو داف إياتكي جرتا أبكو مهولا فاسكا أبكو ملوكو قلمتو غيان وان غوتيف
dallansu yookaan lola waaqayyo gooftaa isa baay'ee guddaa ta'een gaggeeffamuudhaaf ta'e. Waggoottan 17 haa hallayyaa cubbuu ati seente keessaa si baasuudhaaf xaariin hin xaaramne hin jiru. Dadhabbiin hundumtuu kan gatii hin qabne bilaasha ta'anii jiru. Murteen yookaan firdiin kee hundinuu sitti himamee irra deddeebi'amees ifa siif godhamee gorfamtee sittiif qoxxifamee kadhatamtee yaadachiisni guddaan yookaan cimaan siif kennamee adabbiin si deebisuu danda'an adda addaa hundi sitti kennamee hin dhageenye. Xiqqumaayyuu si hin quuqne. Of tuulummaan kee uumama ilma namaatii kaasee kan hin mul'anne kan hin dhagahamne hundaafuu keessummaa kan ta'e of dhaadheessuu ati gochaan itti jiraatteetii jirta. Ittis jiraachaatii jirta. Sillaaseen akka hin jirretti lakkoofteetii jirta. Iyyiinsi keenya garuu ati yeroo hundumaa kan baratte waan ta'eef har'as waan adda ta'e ni agarra jennee hin yaannu. Haa ta'u malee ergaa har'aa kee keessatti kan argitu mata duree irratti kan ibsame raawwii murteetii fi ajaja jechi jedhu ergaawwan dabran irraa maaliin addaa? Eeyyee, siif kan hin hubanneef ergaawwan darbanis dubbisuu dhiisii gurra keetiif sagaleedhaan siif qophaa'ee waan hin dhageenyeef har'as osoo sitti himamee waan hin dhageenyeef sihiif dhaloota dhagahuu dideef ergaawwan keenya kamuu hubachiifni barnootni hundinuu murteen yookaan firdiin jechoota kan baatan siif waan bu'aa hin qabneedha. Nu hin dinqu. Hundumaafuu kan har'aa kuni sirrumatti kan adda ta'e ta'uu isaa hubachuutu sirra jira. Baay'isees adda kan ta'eedha. Akkamitti kan jedhu haa ilaallu. Ergaa tokkoffaa fi ergaa lammaffaa qalbiidhaan ilaali. Sanyii Addaam hundumaafuu har'a cubbuu hammaataa inni dalagaa jiru hundumaafuu waaqayyoon biratti murtiin yookaan firdiin isaa ilaalamee jecha murtiidhaan ilaalamee dhufee fi ulee dhahichaa yookaan adabbii dhahicha dhufuuf ta'us sadarkaa sadarkaadhaan kan siif ibsine yoo ta'u waaqayyo wajjiin akka ati araaramtu yookaan akka ati nisaha seentu irra deddeebiidhaan waamamtee jirta. Deebi'ii illee jedhamtee jirta. Addunyaa irratti gaheen carraan maal akka ta'u ifatti siif mirkaneeffamee jira. Ergaa lammaffaa irratti murtee yookaan firdii ergaa tokkoffaa jabeessuudhaan adabbiiwwan mallattoodhaaf ta'anis jabeessuudhaan kufaatii diinagdee yookaan faayinaansii addunyaa dabaluu ho'iinsa kan biroos gochaan mallattoodhaaf sitti agarsiisee jira. Ergaa sadaffaa keessatti biyyoota hundumaa tuquudhaan mataa mataa isaanii irratti wanta isaan irratti murtaa'e yookaan faradame yoo deebi'uu baatan wanta isaan qunnamuu hedu iftoominaan ni ibse hin dhageenye. Ergaan afraffaan murtee yookaan firdii dhimma Itoophiyaa qofa irratti kan xiyyeeffate ni ibse. Hoogganaan Adda Awaayee fi mootummaan isaa haala duree kaa'uudhaan yoo inni hin ta'u jedhe murtiin isa mudatu maal akka ta'e ni ibsame. Keessumattuu Mallas Zeenaawiidhaaf xalayoota sadii walitti aansuudhaan kan ergaman ta'uu isaa namni hundinuu akka hubatu ni ta'e. Isin hin dhageenye. Ergaa shanaffaan jecha murtee daran baay'ee hammaataa ta'e fidee dhufe. Akka jecha isaattis addunyaan miidhama cimaa ishee mudatu iftoominaan ni ibse. Isin hin dhageenye. Ergaa jahaffaan
jecha labsii himaa ta'ee addunyaadhaaf fuulduratti zamana yookaan bara ka'iinsaa yookaan tinsaa'ee kan itti bulamu seera waaqayyoo seerota sillaasee ifatti kan labsame ta'uu isaatii fi kunis kan ibsame Itoophiyaan heera sillaaseetiin yeroo gabaabaadhaaf mootummaa ce'umsaatiin hoogganamtee gara ka'iinsa yookaan tinsaa'ee ijootti akka isheen ceetuu fi kan itti hoogganamtu inni ijoon heera sillaasee akka ta'uu fi addunyaanis hoogganamummaa Itoophiyaatiin akka bulu ni ibsame. Dhaloota amma jiru isa jallataa kanaaf dhaloota gooftaa isaa gane kanaaf kan hin ibsamne ta'uu ifatti ni ibsame. Ergaan torbaffaan heerota sillaasee waan ta'eef nama kamiifuu osoo hin ibsamin yeroo isaa akka eegu ta'e. Ergaa 8ffaan jecha murtee daran baay'ee hammaataa ta'e qabee dhufe eenyuyyuu dhagahuuf hin jaallanne. Badii fi tuffiin ilma namaa hundumtuu of tuulummaanii fi maaltu nagaheen mootummootaa fi dhaabbileen manneen amantaa kan duraa caalaa baay'ee hammaataa ta'e sirumaayyuu baacinni qeequni fi godaansifni ittuma fufe. Maatiin Itoophiyaa isa addunyaa dararama baay'ee keessummeessan obsi waaqayyoo baay'atee turus furmaatni dirqama ni barbaachisa sila ta'eef ergaan 9ffaan ni ba'e. Ammallee eenyuyyuu kan rifatu ni dhabame. Labsiin hammaataa fi ulfaataan addunyaa hundumaa murteedhaan kan qabatuu fi addunyaa hundumaa irratti kan raawwatu kan ta'u murtee yookaan firdii qabatee dhufe hin taane. Addunyaan hundinuu hin ta'u hin dhagahuudhaan jabaate. Eenyuyyuu kan rifatu kan ofitti gaabbu daandii badii irraa gara waaqayyoo isa uumetti kan deebi'u yoo dhabame kan godhamuun irra jiraatu raawwachuun akka irra jiraatu dirqama. Yeroo ammaa lakkoofsi ummata addunyaa gara biiliyoona 8 dhiyaateetii jira. Gara waaqayyootti deebi'uudhaaf kan murteesse garuu lakkoofsa osoo lakkaawamee miiliyoona iyyuu guutee kan argamu miti. Yaa ilma namaa qalbeeffadhu. Waaqayyoon tuuffachuun mata jabinni erga si jalqabee waggoottan kumaantama yoo lakkoofsiseyyuu abbaa oofsaa fi jaalalaa kan ta'e fayyisaan addunyaa inni arjaan gooftaan keenya jabina onnee keetii fi onnee jabinni kee humna moo'atamaa foonii keetii waraana beekumsaan diina diyaabiloosiitiin si mudatu hamma dandamachuu keetii waaqa si hojjete sila ta'eef sirrumatti waan si beekuuf obsa baay'eedhaan si qeeqaa si gorsaa siif ibsaa yoo jabaates si adabaa du'a bara baraa irraa si deebisuudhaaf baay'ee jaalate sitti dadhabame. Ati garuu hin dhageenyes sila ta'eef ni tuffatteen hojii kee badaa kana hundeen sanyii kee duubaa eegalee hanga ammaatti wal jalaa dhaalaa itti fufe. Gatii qaalii inni kafale onneen keetis osumaa beekuu fageenyi jaalala isaa onnee ifaa kan qabu hundinuu sirritti ragaa ati hin dhageenyeen ni ganteen si hin beeku jetteen uumama gooftaa godhattee beekumsa keetis qabeenya keetis aangoo keetis akka gooftaatti ni qeebalte itti jiraatte ilma keetiifis ni dhaalchifte. Egaa Waaqayyo gooftaa ifatti si uumeef onnee kee irraa iddoo maalii hin hambiftee fi laata homa
dhuga raguudhaaf jecha sila ta'eef kan nuti ajajamne dhugummaatti oomisha cubbuu kee isa yeroo hundaa kan baay'ee badaa ta'ee fi ajaawaa ta'e cubbuu kan mata jabinaa of tuulummaa hin mul'anneeyyuu lafti fi samiin yoo hoo ni baatu laata goonkumaa waaqayyoon keenya fayyisaan addunyaa gooftaan keenya ni danda'e malee eenyumtuu baachuu dhiisi sammuun dhagahuu danda'u hin jiru waaqayyo gooftaan keenya gocha ilma namaatiin kan garaan hanqate gaddi baay'ee itti dhagahame yeroo hundumaa osuma baatuu ture sitti dallame si gorse araaramaaf si waame nisahaadhaaf si waame si adabe kana hundumaa waggoottan kumaantamaaf yeroo lakkaawameef dallansuu guddaadhaan osoo si hin balleessin si adabaa haftee siif hambisaa borullee kan darbe irraa barattee akka gaabbitu yeroo fi carraa dheeraa akkasumas guddaa ta'e siif kenne sirrumatti tuffatteen ilmi namaa kan onneen kee dhagaacha ta'e dhagahe yeroo isa dhumaatiif hafuurri kee osoo hin cufamin dura yoo xiqqaate murtee yookaan firdii kee isa si balleessuuf dugda keetiin akkuma baatte dhagaa haatuma gara du'a keetiitti isa hin hafnetti deeme maaltu godhama kaa inni mataa isaatiin sammuu siif kenneen meeshaalee yookaan iraa ximboo hojjatteen itti amantee meeshicha waaqa kee yookaan gooftaa kee gootee kan si hoogganuu fi kan si gorsu gootee koompiitarri saatalaayitiin saaphanni odeeffannoo bu'aan teeknoolojii meeshaaleen addunyaa guute hundinuu gooftaa kee ta'e miidiyaan hawaasaa moobaayiliin kadhannaa keeti yeroon keetis ooltii fi bultiin kee hundumtuu kan isaaniiti gochaan sadoomummaa sagaagalummaan hattummaan mata jabinni sanyoomni barbadeessuun of jaalachuudhaan ofiif qofa qusachuun ganiinsi kijibuun lubbuu namaa ajjeesuun ija jabinni gowwomsuun kuni hundinuu kafana keetii fi qabeenya keeti kana waan ta'eefis waaqa si uume dhagahuu dhiisi erga gante barootan hedduun kumaantamaan lakkaawamaniitii jiru eegaa dhagahe hundumtuu xumuramee jira waaqayyo waatu hanqateeti sitti qoxxise sitti gadde gorsa isaa abbummaa fi dhahicha isaa sitti fide ammallee ni gadde adabbii deebi'insaa abbummaa isaa ammas sitti fide seenaa gara duubaa dhaggeeffadhuutii hubadhu warroota meeqa gosoota dhukkubaa meeqa beela meeqaa fi godaansa meeqa lola meeqa balaa galaanaa irraa meeqa abombuleettii meeqa cabbii kirkira lafaa kan biraas si dhala namaa irratti kan ajaje hamma murtaa'eefitti raawwatanii darban sadoomii fi gamooraan maal ta'anii darbanii har'a hoo maaltu ta'aa jira ati ilma namaa qeequu fi adabbii waaqayyoo isa darbe adeemsa isaallee hangam yoo salphiste tuffattees jiraatta har'a yeroo isa dhumaa
يا هر يرو إسا دماتي نوي غابروتا دادبو إسا وغوتان كودة تربان إرغا إيغالي إرغودان سيك إيقا يرو إسا دفوس ستهيمي جلنسو إسا كأو إسا إرغا ديبئي ستهيموس هنلاقين هما وانتي آنتاو هنجرو مالي سجدت abbootiin koo akaakayyuun akaakileen abaabayyuun koo homaas hin taane homaa wanti dhufus hin jiru jette ammas waan sibira darbu seete dhaloota yaraa jajallata si qajeelchuu irra waaqayyo gooftaan keenyaaf akka haarawaatti samii fi lafa osoo hojjete isaaf salphata jenneeti nuti gabroonni isaa kan yaannu. Har'a kan dhageechu raawwiin yaa'iinsa dallansuu yookaan lola waaqayyoo isa cimaa fi baay'ee hamaa ta'e samii fi laftiif ni ta'a ni raawwata jettee onnee keetiin yaada keetiinis kan hin tilmaamne. Fuuldura keetitti beellama isaa eeggatee iddoo itti ajaje yookaan abboomametti gahuu isaatii fi of eeggannoodhaan dhaabbatee kan jiru ta'uu isaa beeke. Ergaan har'aa adda kan hin jennu qoxxisa irra deebiif qeequu irra deebiif ta'u yeroon arjoomamuu fi carraan ati qabdu goonkumaa waan hin jirreef. Barri yookaan zamanni sun akka laayyootti akka baacceetti dabree jira dhagahe dallansuun yookaan lolli daran baay'ee hammaataa ta'e onnee kee akka gagaatti kan baqsu gurra kee kan cuu godhee godhu kan sitti iyyu uumamuu kee kan si jibbisiisu iddoo itti dhokattu kan si dhabsiisu sanyii kee qomoo kee fiixaa kee hundumaa kan balleessu du'a kan si kadhachiisu akka barbaaddu kan si dirqisiisu siif dhalatee jira har'a addunyaan hundumtuu dhahichi yaa'aa jiru mallattoo kan kennu malee yoom dallansuun yookaan lola ta'eeti biyya keenya Itoophiyaatti yeroo ammaa kana dararri wal fixuun waraanni yookaan lolli sanyii balleessuun beelli mootummaa kan ofiin jedhuun kan raawwatamu badii biyyaa waliigalaa akkuma agartu karooraan kan hoogganamu mootummoota gurguddoodha kan ofiin jedhaniin kan karoorfamu kan deeggaramu ta'uu isaa yeroo sitti himnu siif galuu waan hin dandeenyeef dararamni yookaan cinqiin mataa isaatu sitti himuutti jira ifattii fi haguuggiin homaatii fi haala fakkeessuun irra hin jirreen Itoophiyaa irratti keessumattuu amantaa keenya tawaahidoo irratti baay'ee kan haala sirritti wal dubbisaniin diinota keenya kan biyya keessaa fi alaa jiraniin fi diinota keenya idil addunyaatiin keessumattuu waldaalee seexanaa kan ta'aniin duula addunyaa hundumaa ittiin too'annoo jala oolchaniin kan hoogganaman akka ta'e haqa hundinuu kan beekee aduunis kan ho'ifatte ta'ee jira. Isaanis gochaa isaanii hin dhokkine yeroo isaanii kan dhumaati waan ta'eef hanga raawwannutti hin rafnu jechuun itti fufaa jiru. Dhugaa sitti hadhaahus osoo dhageechanii osumaa dhageechaniyu yoo gaggeeffamte siif wayya. Wanta dhufu beektanii fudhachuudhaaf qophaa'a ta'e. Waaqayyo gooftaan keenya baroota yookaan zamanoota hundumaa jecha isaatiin hoogganee jira barsiisee jira qoxxisee jira adabee jira akka jecha isaatti bara hundaa abbaa murtii yookaan firdii ta'ee jira
abbootii keenyaaf akka jecha isaatti akka fedha isaatti kan deemaniif isaan eebbisee jira. Kan ganan kan hin dhageenye abaarsa itti maxxansee jira. Waaqayyo dursa maal jedhee keessumattuu waa'ee abaaramuu fi eebbifamuu akka bara hundaaf tajaajilu jecha maal kaa'ee seera keessa deebii boqonnaa 28 waa'ee eebbifamuu maal dubbate? Waa'ee abaaramuu hoo akkanas ni ta'e? Sagalee yookaan jecha waaqayyoo keetii yoo dhageeche har'as waanan si ajaje yookaan si abboome hundumaa yoo goote yoo eegdes waaqayyo gooftaan kee ahzaabii lafa hundaa yookaan saba isaan kaan hundumaa caalaa foo'ee gara irraa si oolcha gubbaa si oolcha jecha yookaan sagalee waaqayyoo gooftaa keetii yoo dhageeche eebbi yookaan barakaan kun hundumtuu sitti dhufu. Ati magaalaatti ni eebbifamta, barakaa ni argatta, qonna yookaan maasii keetitti ni eebbifamta, ni barakatta, firiin garaa keetitis, dhalli keetis, firiin lafa keetitis, midhaan maasii keetitis, firiin beeylada keetitis, hormaatni horii qe'ee keetitis, sanyiin sa'a keetii, jabbiloonni sanyiin hoolaa xobbaallan yookaan xabbootiin keetitis eebbifamoo ni ta'u. Waaqayyoos diinota kee si irratti dhaabbatan fi si fuuldura dhaabbatan kan rukutaman ni taasisa. Karaa tokkoon sitti dhufu, karaa torbaan si fuulduraa ni dheessu. Waaqayyo eebbi isaa si irratti gomboo yookaan gootaraa kee irratti hojii harka kee hundumaa irratti akka bu'u ni ajaja, ni abbooma. Waaqayyo gooftaan kee ardii lafaa siif kenne irratti si ni eebbisa. Ajaja yookaan abboomni waaqayyo gooftaa kee osoo eegde, daandii isaa irratti osoo deemte, waaqayyo akkuma siif kakate isaaf ummata eebbifamaa godhee si dhaaba. Ahzaabiin lafa hundumaa yookaan sabni ummatni isaan kaan kan waaqayyotti hin amanne hundi maqaan waaqayyoo si irratti waamamuu akka waamamee arganii si sodaatu. Waaqayyoos ishee akka siif kennu akkuma abbootii keenyaaf kakate lafa sana irratti firii garaa keetii yookaan dhala keetii, firii beeyladoota keetii, firii qonna keetii, maasii keetii waaqayyo gaarummaa isaa si irratti ni baay'isa, ni heddummeessa. Waaqayyoos lafa kee irratti ji'a ji'aan rooba akka kennu, hojii harka kee hundumaa akka eebbisuuf jecha galmee gaarii samii siif bana. Ahzaabii hedduufis ummata isaan hin amanne kaaniifis ati ni liqeessita. Ati garuu eenyu irraayyuu hin liqeeffattu. Har'allee waanan si ajaje yookaan si abboome, ajaje yookaan abboommiiwwan waaqayyo gooftaa keetii dhageechee yoo kan eegdan ta'e yoo gootes har'as waanan si ajaje yookaan si abboome jechoota kanneen irraa gara bitaattis gara mirgaattis siquu yoo baatte waaqota namtolchee yookaan xaa'otii sanneeniinis amanuu yoo dhiifte hordofuus yoo baatte waaqayyo mataa si godha malee eegee si hin godhu. Yeroo hundumaa ati gubbaa oolta malee gadi hin ooltu. Garuu jecha yookaan sagalee waaqayyoo gooftaa keetii yoo dhagahuu baatte har'as kan si ajaje yookaan si abboome seerotaa fi abboommiiwwan hundumaa eeguu yoo baatte gochuus yoo baatte abaarsi kun hundinuu sitti dhufu. Si argatus magaalaa keessatti ati abaaramaa ni taata. Maasii yookaan ooyiruu keetitti abaaramaa ni taata. Gubboon yookaan inqibiin keetitis yookaan inqibiin keessanii fi qodaan bukoon keessan yookaan buhaaqaan abaaramaa ni ta'a.
hiriin garaa keetii yookaan dhalli keetiis abaaramaa ni ta'a. Hormaanni loonii keetiis jabbileen keetiis abaaramaa ni ta'u. Horteen hoolaa keetii abboollaan yookaan xabbootiin keessan abaaramoo ni ta'u. Seenuu keetiin abaaramaa ni taata. Bahuu keetiinis abaaramaa ni taata. Ana waan dhiifteef badii hojii keetii ilaalchisee hanga baddutti dabteetiis hanga dhumtutti hojii ati hojjettu ardii lafaa ati itti seentu hanga si balleessutti caamsaa yookaan chanafarii sitti maxxansa. Waaqayyo nafa kee gogsuun dhaqna gubuudhaan dhaqna waaddiidhaan gogiinsa waagiidhaan aramaamoodhaanis si rukuta. Hanga ati baddutis si duukaa deema. Mataa kee irratti samiin naasii si irratti ta'a. Luka kee gaddallaattis lafti sibiila borajjii sitti taati. Waaqayyo rooba yookaan bokkaa lafaa biyyee fi balfa ni godha. Hanga ati baddutis samii irraa sitti bu'a. Waaqayyo diina kee fuulduratti kan rukutamte si godha. Soorata bineensotaas ni taata. Reeffi kee soorata simbirrootaa samii hundumaafuu bineensota lafaa hundaafis nyaata ni taata. Kan isaan sodaachisus hin jiru. Waaqayyo lita madaa'uu isa kan warra Gibxii dawaa hin qabneen dhiitahan madaa iiguun cittoodhaan roobbiidhaan isin ni rukuta. Maraattummaadhaan jaamummaadhaanis rifaatuudhaanis waaqayyo isin ni rukuta. Akka nama ija isa jaamee dukkana keessa qaqqabatutti isa guyyaa saafayaadhaan ni qaqqabattu. Wanti isin gootan hundinuu isiniif hin qajeelu. Yeroo hundumaa ni cunqurfamtu, ni saamamtu. Namni isin gargaaruus hin jiru. Kan si fayyisuus hin jiru. Niitii ni kaadhimatta, namni biraas ishee wajjin ni rafa. Mana ni ijaarta, keessattis hin jiraattu. Waynii ni dhaabda, irraayis hin nyaattu. Qotiyyoon kee fuula kee duratti ni qalama, isaas hin nyaattu. Hoolaa kee ni dirqamaan diinota keetiif ni kennamti. Kan si gargaaruus hin argattu. Ijoolleen kee irris dubartiinis uummata biraatiif ni kennamu. Ijji keetis ni argiti. Yeroo hundumaas isaaniif jecha yeroo isaan humna isaanii fixanii bu'aa tokko malee dhuman. Ati yeroo hundumaa kan cinqamte, kan dhibbamtes ni taata. Ijji keetis kan agartu irraa kaatee ati maraataa ni taata. Waaqayyo madaa badaa qorsa hin qabne jilbaa fi tafa kee faana lukaa keetii irraa kaasee hanga mataa keetitti si dhaha. Waaqayyoos si'ii fi of irratti mootii kan moosiftee fi abbootiin kee uummata isaan hin beekne bira siin deema, si fudhata. Achittis waaqa namtolchee xaa'otii mukaa fi dhagaatti ni waaqeffatta. Waaqayyoolee uummata ahzaabii uummata isaan kaan si galche jidduutti rifaatuu fi fakkeenya oduu durii yookaan seenaa ni taata. Sanyii baay'ee gara maasii qonnaa keetitti ni baasta. Awwaannisnis ni nyaataati. Waan muraasa xiqqaa ni sassaabda. Weynii ni dhaabda, ni tolchitas. Raammoonis ni nyaataati. Isa irraa waan tokko iyyuu hin sassaabdu. Daadhii weynii irraa hin dhugdu. Mukni ejersaa biyya hundumaattuu ni ta'a. Ejersi ni harca'aati. Dibata isaas hin dibattu. Ijoolleen kee kan dhiiraatiif kan durbaatiif ijoollee siif ni dhalu. Booji'amuudhaanis ni dabruutii siif hin ta'an. Mukkeen kee hundumaa, sanyii lafaa kee hundumaa qaajjibbuu yookaan kukkubbaan ni marsa. Keessummummaan yookaan matsaatanyaa si jidduu jiru si irratti ol jedhee si gubbaa ta'a. Atillee gadi jetta. Inni siif ni liqeessa. Ati garuu hin liqeessituuf. Inni mataa ni ta'a. Atis eegee ni taata.
jecha waaqayyo gooftaa keetii waan hin dhageenyeef abboommiiwwan yookaan ajajoota inni si abboomeessi sirna yookaan seera isaatiif waan eeguu diddeef hanga ati baddutti abaarsotni kun hundumtuu si irratti bu'u. Si illee bara baraas mallattoodhaafis wanta nama hundumaa baay'isee waan siif kenneef gammachuu fi galata guddaadhaan hin waaqeffanneetii dheebuudhaan daran qullaa akka deemtu si gochuun wanta hundumaa dhabuudhaan diina waaqayyoo sitti erguuf ni bitamta. Hanga si balleessutti morma kee irratti qanbara yookaan harqoota sibiilaa ni fe'a. Waaqayyo jaarsolii lugaa isaanii ati hin beekne kan hin sodaanne ummata ijoolleefis hin naane akkuma ruumichi barrisu sanatti biyya fagoo ardii lafaa fiixee irraa sitti ni fida. Hanga si balleessanitti dhala yookaan firii horii loonii keetii sanyii maasii yookaan lafa keetitiis ni nyaatu. Hanga si balleessutti midhaan kee daadhii wayinii zayitallee hirmaata hormaata sa'aa fi hoolaa keetitiis siif hin dhiisan. Gamoowwan kee ati itti abdachaa turte dhedheeroo fi jajjaboo biyya kee hunda keessa jiran hanga diigamutti iddooleen magaalota kee hundumaa keessatti si marsanii si cinqu. Yeroo diinotni kee si marsanii si cinqanii fi dararama si agarsiisan foon ijoollee kee warreen dhiiraa fi dubartoota isaa inni Waaqayyo gooftaan siif kennu sana ni nyaatta. Gama keetiin garraaminii fi qanani'aan yeroo hundumaa namni jiraachaa ture obboleessa isaa lafa irratti haadha manaa isaa isheen hammattee raftutti ijoollee isaa hafan irratti ni hinaafa. Iddoo ati jiraattu hundaa keessatti yeroo diinotni kee si marsanii si cinqan sana yeroo isaan dararama si agarsiisan yookaan si rakkisan sana wanti biraa siif hafe waan hin jirreef foon ijoollee keetii ni nyaatta. Irraa tokkoofillee hin kennitu. Isaan keessaa dubartiin baay'ee garraamii fi qananiidhaan jiraachuu ishee irraa kan ka'e faana miila isheetiin illee lafa ejjechuu hin jaallanne abbaa manaa ishee isa jaallattu ilma ishee fi intala isheetti ni hinaafti. Ija hamaadhaan ni ilaalti. Isheen yeroo diinni mandaroota keessan marsee isin rakkise sana wanti waan hundumaa waan dhabdeef obbaatii isa gadaamessa ishee keessaa ba'uu fi ijoollee ishee warra deesse dhoksaatti ni nyaatti. Macaafa yookaan kitaaba kana keessatti kan barreeffame dubbii seeraa kana hundumaa gaarii gootanii yoo eeguu baattan maqaa Waaqayyoo gooftaa isa ulfina qabeessaa fi sodaatamaa yoo sodaachuu dhabaatte Waaqayyo dhahicha isaan irra turu ni godha. Dhukkuboota jabaadhaa fi kan dafee fayyuu hin dandeenye itti ni erga. Asii olitti akkuma kaa'ametti eebbi fi abaarsi hundumtuu kan dhufuu fi kan eeggatan filannoo kee irratti hundaa'uudhaan. Waaqayyo yeroo ardii lafaa kanatti si uumu sammuu malee akkanumaan akkuma bineensotaa bitaa fi mirga ilaaluu kan hin dandeenye madaaluu kan hin dandeenye godheetii miti. Garuu immoo madaaluu kan dandeechu yaaddeetis kan raawwattu fageessiteetis yaaduu akka dandeechu yaaddeetis itti gaafatamummaas baachuu kan dandeechu godheetis hojjete. Addunyaa lafa tanaas bituu yookaan bulchuu akka dandeechudha kan inni godhe. Waliinis onnee fi sammuu kee keessatti seerota isaa, sirnoota isaa, fedha isaa hundumaa ni kaa'e. Kanaan dura seera sammuutiin sammuu kee keessatti himannoo sobaa fi dhugaa sammuu kee keessatti uumamu atis osumaa dhugaa beektu balleessaa balleessitu osumaa inni si adabu
سين لولا سين دلنا غرا سير اومما بريفمات سي جي سيجرا كان كيستيس فدا ايسا ابوميو كان اجج ايسا سيرنوت هندما سيقرتيس هر بل بر ارارمات سين جه عمل فدا يوكان هيما ايسا اجج يوكان ابومي هندما كيسا ararama isatin arjoma isatin fayyadama ittitatu sif jirachise kana hunda adem sabaratin akkuma jecha isatin abboti kenya irra fudatin ebbe yukan barakati abarsa akkata filanno ajajamu keti bua galme maka ketin dandi ketis jabese yukan dare dare mirgas kenne karra filatani demu yokani malu kan foye ekabachu ken ter serbi ke sadebi boqonna soddoma lakofsa kudashani hanga digdama akkanatti nuttihima waye karra yokani hire fis kenne ilali ani hadda wanta gari fi jirenya wanta hama fi du'a si ful duraka era waqayyo goftan ke yo jallate fi kara isa irra yo ademse abbomi yo kana jajota isa kerota isa wanta qajela ta isa ani har abbomu kana yo egde nijiratta ni bai attas waqayyo gofta ke biya ati galu fi qabachuf jirtu dalu jirtu sana ke satti fi ebisa garu garan kestan isat garagale isafiyo dagahu dabatan waqayoli birotis waqayoli namtolche yokan taoti birotis sagadudan waqifachudan isafis hojjechudafis isanitti yo hirkifamtan isinni baddu kanas ani harra isinitti himera laga yordano sin cetani biyaati itti galtanii qabachuuf jirtan sana keessas yeroo dheeraa hin jiraattan ani har'a jireenyaa fi du'a eebbaa fi abaarsa isin dura akkan taa'e samii fi lafa sirritti nan raggaasisa dhugaa nan baasa kanaaf isinii fi ijoolleen keessan sanyii keessan jiruudhaan akka jiraachuu dandeechan jiruu filadhaa waaqayyo gooftaa keessan jaalladhaa sagalee isaas dhagaha isattis maxxanuu filadha inni jireenya keessan waan ta'eef biyya inni abboota keessan abrahaamii fi yisaaq yaaqoobiifis kennuudhaaf waadaa seene abdachiisee kakate keessatti bara dheeraa isiniif ni kenna jedhe ni ajajees ni abboomees ni dubbatees dhalootni sun hundinuu yoo dabru dhugumatti gorsa waaqayyoo isaa dhageheera goonkumaa hin dhageenye isaan baay'ee muraasni gorsa waaqayyoo uumaa isaanii dhagahanii itti jiraatanii eebbifamanii gammadanii gara jeennataatti ce'anii jiru waaqayyoo baay'ina obsa isaatiin jaalala fagoo isaatiin fincila kee isa namuu baachuu hin dandeenye mata jabina keetiin ganiinsa keetiin ija jabina keetiin jibbiinsa keetiin diinummaa keetiinis arraba keetiin ijoollee isaa ajjeesuu godaansisuun hidhuun balleessuun barbadeessuun isa biras darbee jecha yookaan sagalee isaa fedha isaa abboommii yookaan ajajoota isaa sirna yookaan seerota isaa haquun shaaruun balleessuun mallattoo isaa hunda akka hin yaadamne gochuun mana amantaa isaa diiguudhaan akka biyyaatti akka mootummaatti akka hawaasaatti akka dhaabaa yookaan jaarmiyaatti humnaa fi qabeenya kee kan qabdu hin qabne waan hunda keetiin duula abboommii ajaja fedha sirnaa fi seeraa fi barnoota waaqayyoo hundumaa ardii lafaa irraa balleessuudhaaf
hanga daqiiqaa kanaatti duula irra jirta. Qalbeeffadhu. Qottisni murteen yookaan sirdiin adabbiin abbummaa isaa homaa isinitti hin fakkaanne. Sirumaa itti baacce. Egaa carraaqii kee isa guddaadhaan lola yookaan dallansuu sillaasee mul'atees dhagahamees hin beekne isa baay'ee jabaa yookaan guddaa kan ta'ee fi deebi'uu baay'iftee hin dandeenye. deebisuu baay'iftee hin dandeenye ofitti fiddee jirta. Ibiddaan ni haaramta, ni qaragamta. Gosa hedduu fi barbadeessa kan ta'e eenyuyyuu tooftaa kamiinuu kadhannaa iyya boo'icha waayitaa lolaan imimmaanii kan hin deebifne akkasii haruuf yookaan qaraguuf murtaa'eera ajajamees jira. Ammallee haa gahu sanyii Addaam addunyaa hunda irrattu bittinnooftee kan jiraattu hundumaafuu ajajni murtii yookaan firdii raawwii fi yaada guduunfaa murtii sillaasee Abrahaamiin bahe ergaawwan isaan jalqabaa fi yaajidachiiftota yookaan hubachiiftota jechoota murtee yookaan firdii waliigalaa bu'uura kan godhate murtee yookaan firdii dhumaa raawwii ajaja murtee isa baay'ee hamaa yookaan guddaa fi jabaataa kan ta'e seenaa ilma namaa keessatti dhagahamees mul'atees godhamees dalagamees hin beekne kunoo bahe. Dhaloota onnee gochaa sadoomii caalmaatti jallataa taate kan siif dhufe dhagahiiti gaggeeffame irra deddeebi'aa xumuramuu kee kan sitti himu yeroo tokko himee dhagahuun osoo narra jiru irra deebi'ee mata dureewwan hundaa irratti kan sitti himuuf kaasu badiinsi kee baay'ee ulfaataa sila ta'eef qalbeeffadhu. Murtee yookaan firdii fi ajaja Waaqayyoo keewwata yookaan gaaleewwan hundumaa fuula maraa irratti kanan ibsu sababni fuula irra geeche hundumaa irratti dhimmichi kan jala sararame taru'uu akka beektu. Nuti tiksitoonni jalqabaa mootummaa Itoophiyaa ifa addunyaa fi gabroonni sillaasee akka fedha sillaaseetti adabbii hamaa fi ulfaataa raawwii fi murtee fi ajaja isaa sanyii Addaam hundumaafuu ni ibsina. Adabbiin hamaa fi ulfaataa raawwii fi murtee fi ajajni kun fuula ardii lafaa teenyaa irratti lafattis galaanattis samii lafa keenyaa naanna'ee jiru hundumaa irrattis kan raawwatuu fi kan ta'u ajajaa fi murtee adabbii akkasumas raawwii Waaqayyo gooftaa keenyaa kan abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu raawwii isaatiif sanyiin namaas ta'ee wanti cubbuun itti raawwatamu kamuu tokkollee kan isa hin ilaalle hin jiru. Hundinuu ajaja murtii yookaan firdii fi raawwii isaatiin hojii irra ni oola. Miti sanyiin namaa cubbuu fi hojii badaa inni hojjatee fi hojjechaa jiruuf kan gargaaranii fi akka hojjatan kan deeggaruu fi tajaajilan hundinuu kana biras darbee meeshaan yookaan miini hundinuu ibidda lolaa yookaan dallansuu jalaa hin miliqan. Yaa ilma namaa dhaloota baranaa yookaan zamana kanaa kan taate qalbiidhaan dhagahe jecha yookaan sagalee murtii yookaan firdii waggoottan 17 gorsa isaa irratti qottisaa isaa irratti baaccee jirta. Hanga ammaattis raawwii murtee yookaan firdii sadarkaa isaa eeggatee dhufe kana irratti baacuudhaanii fi qeequudhaan tuffiidhaan fudhattee jirta. Deebi'uu mannaa sirumaa maaltu dhufe? Maalan ta'a jechaa baacaa tapha kee isa tuffiidhaan waan tapha kee itti
ho istu gochuudhaan guyyaa guyyaadhaan raawwatta. Ergaawwan hundinuu siif dhaloota ija jabaattuuf oduu duriiti malee jecha sagalee kabajamaa sillaasee ta'uu isaa hin amantu, hin fudhattu. Kan ati madaaltu yookaan safartu maalummaa namoota ergaa kana si biraa fi sanyii dhala namaa addaam hundaafuu gahaniin xiqqeenya isaaniitiin beekumsa dhabuu isaanii fi hayyuu ta'uu dhabuu isaaniitiin yaamiinsa keetiin namoota adaba qaban ta'uu keenyaan ergichis kanneen gadi aanaa ta'an irraa kan maddu ta'uu isaatiif ergaan Waaqayyo gama isaaniitiin darbu hin jiru jettee hanga ammaattis ergicha waliin wal baruu dadhabdee jirta. Egaa yaada kee ani beekaadha kan jettu Waaqayyo dubbachuun kan irra jiru si'iinii fi fakkaattota keetiin paappaasiiwwan gurguddoo abbootii barsiiftota ta'an kan gahanii fi kan dammaqan kan jettuun bulchitoota manneen amantaa diyaaqonoota luboota ta'an qaba jettee kanas irra deddeebiidhaan ibsitanii jirtu. Hordoftootas nu malee kan biraa hin dhagahiina jettanii keessumattuu akka nuyi maatiiwwan Itoophiyaa ifa addunyaa akka hin dhageenye ajajjaniitii jirtu. Akka barumsa idilettis manneen amantaa hundumattuu manneen barnoota sanbataatti ayyaanota irrattis akka manaafiqaatti akka ummata saba isaan kaanitti lakkaawamnee akka abaaramnu gootanii jirtu. Waldaan qulqulloota moggaasa keenyan waldaa xurooftota eenyumaa ol hoogganaa fi mahandisa duulichaa isa ijoo fi taatota yookaan taatee ta'uudhaan hanga sa'aatii ammaatti dhuunfaadhaan maatiiwwan keenya irratti duuluu bira darbee gareedhaan qaama nageenyaa fi seera mootummaa akkasumas hooggansa siyaasaa wajjin icitii waliiniitiin kallattiidhaanis hirmaattoota fi ajajamtoota ta'uudhaan nu irratti duula walirraa hin cinne raawwattanii jirtu yookaan gaggeessitanii jirtu.